Ilma kiyya maal hirribaan kaatu mucaa? Maal aga sa'aatii kana rafu? Maal jechuu keeti? Taarikumatu natti ba'ee ajaa'ibuma qabda halkan qaaqaa bulta akka jinnii. Maali mucaa kiyya? Jinnii dhaate halkan qaaqaa bultu halkan halkan hin raftu. Maal wajji qaayxa yaa ilma kiyya? Ganama kunoo hirribaan kaatu. Yoo kaatullee siree gubbaa teettee mobaayiluma tana qofoorta. Maaluma of keessaa qabdi garuu? Yooma isiin of keessaa qabdu natti agarsiisi. Maali mucaa? Odoo ati raftu nu kunoo anaaf abbee kaanee qotiyyoota yaafna. Maaluma siin jedha rabbummaa. Ilmi haadha abbaan gargaarre maal jechuu? Maali wanni bilbila keessaa ati goroggortu? Jaartii argadhee fuudhuu edaa? Maal bilbila keessan jaartii laallataniire? Warra dhaqanii warra isii itti dhaqanii haadha laalanii intala fuudhanii kadhatanii intala laallatanii maal amma taariini amma ajaa'ibni amma dhufe mobaayila keessa laallachuu dhufe? Facebook irraa argadhe intala warra eenyuuti ree yaa ilma kiyya? Warri isii Facebook mucaa maali Facebook gubbaa argadhe jechuun maal jechuu? Ajaa'iba qabdaati kaan ijoollee barana zabana kana taarikuma siin jedha. Amma akkam godha waddare fuudhuu edda. Wal fuuna jettanii walii galtanii? Haayee yaa ilma kiyya mee as qabi fotoo sii ilaalaa. Fotoo isii as kenni sii ilaalaa mee. Tuni yoona ijoollee lamaa sadi qabdi. Anumatu siin jedhe anuma siin jedhe siin jedha. Ijoolleen takka takka namni ijoolleen biyya Arabaa deemte osoo mana abbaa manaa qabdu ijoollee lamaa sadi qabdu biyya Arabaa deemtee ijoollee hin qabnuu jettee namatti haasofti jedhan. Ati dhageette ta akkanaa kana anuu dhageessi jedha ilma kiyya sitti himaa dhagee. Ee ijoolleen biyya Arabaa deemtu muluun gaarii miti muluun badduu miti. Muluun nama gaarii miti siin jedha hundi isaaniituu gaarimaaf badatu keessa jira. Oduma ilmaaf jaarsa qabdu achi deemte janajjanti jedha. Haasofti jedhan bilbila. Akkuma tan malkan rafuu diddee halkan guutuu qaaqaa bultu kana akka jinniititti nu taatu hirriba nu dhoorgite. Teetii hin raftu nu kun hirriba nu dhoorgite. Maali ati ilmi akkana? Akkasii amma sitti maa dhagahe. Anuu si caalaa quba qaba waan ijoollee biyya Arabaa sana. Ati amma akkanatti bareeddii jettee laaltaami. Hidhiin isii foon lukkuu ka fakkaatu kan akka waan dhiiga dhuydee ka jirtu kan waan dibatantu jira jedhan. Fuulas waan dibatantu jira jedhan akka nuuretitti ka addaattu kan. Waa itti diban jedha warri Arabaa sun. Qoricha qaban jedha warri Arabaa wanna fuulatti dibatanii nama diimessu. Yoo dhiqatan immoo namarraa baya jedhan. Ee bishaaniif saamunaan yoo dhiqatan namarraa baya jedhan namarratti hin hafu. Yaa ilma kiyya akkasi fotoo sin sobini dhaabbadhu sin jedha intala haadhaaf abbaa beektu fuudhi intala haadha abbaa beeknu sitti fuudha. Ta argaa isii argiteetiin hin beektu. Zabanni ammaa kun waa baay'ee fide waa baay'ee fide. Haqa ija keetiin argitutti hin fuudhinis siin jedha. Haga intala haadhaaf abbaa beektutti haga intala tana beektutti hin fuudhin. Odoo haasoftu haasoftu akka mucaani haati isii hiriyyaa tiyya mucaan isii maal godhe si fakkaate akkuma keetii kana bilbilaan qaaqee qaaqee fuudhe. Yoo fuudhee jedhu yoo galtu ijoollee qabdi. Awwala ijoollee hin qabu homa takkaa hin qabu jaarsas illee hin qabu jettee itti heerumte. Yoo galtu ilmaan qabdi haadha ilmaaniti. Bareedumni isiin achitti isatti mul'isaa baate sunillee hin jiru. Ka dibatan jedhan san dibattee itti argisiisaa turte. Innillee asii maatii qaba. Innillee asii isii sobe. Isilleen achii waan qabu jette sobde. Jarri lamaanuu wal argatanii bultiin isaanii akkasitti diiggamte. Bultiin kijibaan ijaaramtu kijibaan diiggamti yaa ilma kiyya. Dhuguma dhugaa san walitti himuu wayya. Ee dhuguma dhugaa san atillee waan qabdu hin dhoysin. Osoo waan takka lukkuu dhooftuu hin qabne makiinaa qaba jetteen hime. Akkas jedhanii wal junujjunan jedhan. Junujjunaa bilbilaan haasayan san osoo waan takka hin qabne odoo lukkuu luka lamaa hin qabne makiinaa qaba maarree qaba jedha jedhan. Hin jedhin sanillee hin kijibin. Edaa akkas jettaan. Maal qabda mee yaa ilma kiyya wanni ati qabdu takka hin jirtu surree tee malee. Maa kijibdan xalaan baa. Atillee asii ol kijibda isillee achii gad si kijibdi akkanatti bultiin namaa diiggamti. Nama gaarii tayaa. Hundaa miti garuu shamarran biyya Arabaa maashaa Allah takka takka Mana ijaarti, haadhaaf abbaa ofiitii mana ijaarti. Ofii isiitillee ijaarattee waa hundatti galfatteetiin nagayaan galti. Masgiida ijaarti, rakkataa gargaarti, ummata beela'e gargaaraa jirti, arga jirra. Yoo ijalleen hin argini, yoo dhayinellee biyya arabaa san hin argini, waan jarri hojjetan hunda televizyiiniin arga jirra. Teettee hin fiddu ijoolleen biyya arabaa yaa ilma kiyyaa. Dalaydee fuuraa ofii xuruurrattee, halkanii guyyaa dhaabattee, huccuu gandaa tokkoftee, mana fincaanii hambaa dhiiqee fiddi. Akka keetii raftee kaatee nyaattee dhugdee siree gubbaa teettee bilbiluma bichaa hin laaltu. Kana atillee beeki. Akka isiin hojjettee fidde sanitti atillee hojjettee fiduu qabda malee ka isiin hojjette san nyaadha jettee teettee asii kijibaan garaa ol hin guutin. Sitti hima dhaga'i dhaga'i. Isilleen akka achii gadi sin kijibne. Odoo ilma qabdu yoo odoo abbaa manaa qabdu abbaa manaa isii san yoo wal dhabde ka biraa irratti laallachuu kana shari'alleen hin fakkatu. Abbaa manaatirraan abbaan manaa kuun irraan kaan nikaa hidhachuun hin tayu. Gama shari'aatillee hin tayu. Gama kaanillee hin tayu. Bultiin teessan akkasitti hin diigamti. Kana ol kijibuu irra hiyyeetti akka keetii fuutee nagaya wajji jiraachuu sii wayya. Birriin boruu dhumti yaa ilma kiyya. Isinumatu jaalalaa walitti hafa. Birrii miti jaalala laala. Amma naaf abbeetiin kun gisee walitti makamnu wayii walii takka qabna. Oolma takka hin qabnu siin jedha. Qotiyyoo takkattii bichaan nikaan hidhate abbe. Kunoo amma alhamdulillah wajjin hojjetanne mana gaarii qabna. Shukriin ta rabbiiti. Yoo itti shakkaranii itti sabbaran waa hundaa hin argatan. Kijibaan immoo wal fuudhuun faayidaa hin qabu. Nu waliin kijibne gaafa san. Hooma takka ani isaayyuu hin beeku. Haguma cidha godhanne walitti dabalamnee isa arge. Akka keessanii bilbilaan viidiyoo maaliin laalaa hin turre. Bilbilli kunuu hin jiru siin jedha yaa ilma kiyya. Ee bultii nagayaan ijaaradha akka warra duraanii sanitti. Nagayaan intala ilaaltee haadha laaltee intala fuutee intala dhayxee laallattee nu sii dhayxee abbee jaalalummaa sii argatee akkasitti sitti fuunaa hiyyeettii akka teetii ta waan qabne wajji xaarattee argatta siin jedha. Birrii qabdi jettee of fanniftee booda rakkoon seenin. Atillee makiinaa wayituu hin qabdu gaafa isiin galte meeti makiinan meeti manni siin jetti sun hin jiru ati birrii isii nyaattee fixxa achi yoo kaate takki isii of fannisa takki isii of ajjeesa. Maalumatu siin ga'e ilma kiyya jiraachuu hin barbaaddu. Aartee yoo galte intalli hambaa takki qolumata dhoofte si ajjeefti. Takki immoo zayitii sirratti naqxi. Qaarii ofii dhiiga ofii isillee achitti guurtee fidde akkanatti isin dhiiftu. Hidhatti nun oofinii waan hin taanetti ilma kiyya dhageette. Hiyyeettiin akka ta'eetiin sitti fuudhaa dhiisi siin jedha. Durba biyya arabaa dhiisi. Takka takka akkanumatti tama waan qabne tana nooraa kana laqallaqatte hidhattii tan akka nama dhiiga dhugeetitti dhiiga irratti dibde foon lukkuu matarratti baattu san fakkeessitee akkasitti deemti. Kama homallee hin qabne. Birrii durbi biyya arabaa abdattee hin taa'ini dalagadhu siin jedha. Ka'ii qoti. Ganama ganamaan ka'ii qotiyyootii yaasi. Qonna qotii yoo dhageette qonna qoti siin jedha qonna qoti. Waan ta'e hunda dalagadhu asuma keessatti. Malee birrii biyya arabaa hin eeggatin. Siif dhimee jira siin jedha. Ani amma birrii intala tiyyaa wayii fuudhee nyaataa jira. Abbeetuu quban qabu narratti ergatti. Aan guyyaa takka baankii dhaqee birrii isii fuudhee manaan hin bitanne. Irratti du'ee kaayee fi manaan ijaaratee jira. Tiyyuma waan qabuuf waan hin qabne walitti guuree tiyyumaan godhataa jira waan hundaa yoo dhabeetti dhiisaa jira. Akkanas siin jedha intala ambaa halkanii guyyaa mataa hin naannessinii. Atillee mataa of hin naannessinii. Isilleen dalagadhu jedhii olma qabatte ilmoo teetitti gali jedhi. Akkanas siin jedha ana gaadhummaa kanuma sii dhaamaa dhageettee jirta. Taani isin caalallee hin beeynu itti yaadi. Boru immoo waan biraatiin natti hin galin yaa ilma kiyya.